Miti kan dubbadhu. Ijoollee hedduu kunoo kan shuu jedhee mataan qashtii ta'e, yoo inni si jaalate inni kaasii haa godhatu. Saniin booda processii si haa eegalu. Akkasitti si haa fudhatu. Ati maali ka jala kuftee cabdu? Sila dhalammaan shamarrummaan biyya arabaatu yoomuu nama jala fiiguu dhiisti. Wallaa lazim, hunda keessan jechuu miti, yoomuma nama jala fiiguu dhiistan. Ijoollee hedduun beekaa kan dhiira Awurooppaa jira jiran, wallaahi lazim, yeroo ammaa kana Awurooppaa deemuuf akkanatti ina kararra jiran. Eessumaan deemnaa miidiyaa kana gubbaa ta'aniitiin information guuran. Kana keessaa kan deemuuf yaadan maaliin akka ta'e beektan? Miilan. Turki deemanii, Turkiirraan biyyoo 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 akkasitti karaa cicciranii zigaa bakka afan. Kanaafuu yeroo maraa numatu nama jala miidhamu. Namni tokko erga si jaalate, erga si fedhe, taqabayi. Kasii ta'u keessaa fudhadhu, kasii ta'uu baatu bira kuti imaan. Akkasii dhiirri tokko yoo si fedhe nikaa si godhatee si haa onna godhu. Ka achirraa hafe immoo jaalale lafatti wayya. Bultiinis jaalallis lafatti wayya. Percentii 2 isinii kaase, jaalalli halaalaa immoo miidhaa qaba. Yaa warri miidhaa hin qabnu jettan, I don't know. ማንን ነው ማንንም ላገኝ አልቻልኩም። እዚህ ስር baale kuti imaan. Akkasii dhiirri tokko yoo si fedhe nikaa si godhatee si haa onna godhu. Ka achirraa hafe immoo jaalale lafatti wayya. Bultiinis jaalallis lafatti wayya. Percentii 2 isinii kaase, jaalalli halaalaa immoo miidhaa qaba. Yaa warri miidhaa hin qabnu jettan, I don't know. ማንን ነው ማንንም ላገኝ አልቻልኩም። እዚህ ስር baale ahlan. Kanaafuu jaalalli halaalaa miidhaa qaba. Miidhaa sammuu qaba. Cinqii qaba. Wallaahi cinqii qaba. Cinqii hedduu qaba. Nama san argattanii sin argattanii yookaan gargar bahuu dandeettanii yookaan waggaa dheeraa walirraa turuu dandeettanii, baay'ee cinqaa qaba jaalalli halaala. Kanumaaf jaalaluma intarneetaa, jaaluma halaala kana dhiisa. Dhiisa yoo sammuu teessan nagaa godhuu feetan. Ani nama waliin seensisu har'a. Hin turu waan ta'eef. Hin turu, anuyyuu ni ba'a waan ta'eef. Yaa miidhaa guddaa qaba. Kinoo warra nama argatu beeka bar. Wallahi namni arga nama agareetu beeka. Kan hanga ammaa abdiin teettan immoo, kan hanga ammaa abdiin teettan, yeroo tokko natti araaramaa, yeroo tokko na dhufaa, yeroo tokko jinni akkana waliin teettan, baay'ee baay'ee miidhaa guddaa qaba jaalalli halaala. Miidhaa guddaa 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 wallahi. Jira, alhamdulillah, ija kiyya. Alhayn maamaa tiyyata. Giiftitii ati gizeen xaqallaltee abbaa manaa kan kee mana kaattee maal godha gorsa akkanaa dhageetta? Moo lammata masaanuu fidatu hedda? Shamaraaf hin eeyyamamne machee. Anuu masaana dhukkuba. Yaa kanaan baana bar. Miidhaa guddaa qabaa, kanaan baana. Akkama walte raahaa kennaayi ahleen. Follow godhame, anuu amma maracaa jira. No, mee habiibtii, gaafii wayii si gaafadhaa, dhiifama wajjin, rakkoon qabu roosa. Yoom heerumtaa jettaniitiin nama hin gaafatina. Mana fuudhu hedda. Gaafa Rabbi jedhe, inshaallah, gaafa Rabbi irraa dhufte. Eeyyan, akkasitti dhaba manarraa godhaa. Wayi na ila harar. Qashtii, inshaallah, gaafa Rabbi jedhe laala'anii. Bultii jechuun uffata alaa galchanii miti. Wayi dammoo keessa seenanii laalaniitiin hin ta'u jedhanii keessaa baniiti. Ani bultii hin qabadhu qabanna, bi'iznillah, inshaallah, hanga Rabbi lubbuutii addunyaa kanarra jiraachisee akkuma ta'e ta'ee wajji taa'ee eebii isaa dhoysee fi eebii kee akkanaa dhoysee kana hojii jiraatu danda'a wayii kan barbaadu malee, zollaa miidiyaarra walii gadi xullu xullu jettu tan osoo ta'e shan sallafsiise, biyyuma arabaa kana keessa shanii afur inni sallafsiisaani. Garuu akkasanii miti kan barbaadu. Inshaallah gadi bu'ee laala, lafa bu'ee maalummaa kiyyaan, eenyummaa kiyyaan, maatii kiyyaan, waa hunda kiyyaan na laalee kan na fudhatee natti amanee maatiin kiyya marraa lamaa sadi deebisee intala teenna horatuu danda'a, bulchuu danda'a, inni maali, nama akkamiiti jedhanii qoratanii deddeebisanii deddeebisanii agartanii ka akkasiisan ka barbaadu malee, zollaa miidiyaarra zoortu tan osoo barbaade afurii shan sallafsiisan. Amiin, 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 amiin. Na rakkisaa jira. Maaltu si rakkisa, qashtiiti? Kami kas rakkisu? Wallahi no. Ani amma biyya kana keessatti, alhamdulillah rabbil alamin, wallahi lazim. Ijoollee hedduu business onlineii kanaa yoo hojii dalayna kanaan jedhan. Dubaayima kana keessa hin barbaadu tokko naa jedha. Itti aansee immoo bultii osoo barbaade biyyuma kana keessa bultii qabatu hin danda'u, hin barbaadu naa jedha. Biyya gallee hoboxaa nyaanna. Ka biyyaa sanuu yaan jedha barani. Ka biyyaa yoo shamarateen nama maraate malee, wallaahi laziim, shamarri beetanii, shamarri tuni ta waa qabdu tuni ni maraatti. Ani shamara amma shamara irraa qabe mee keessan. Ishii maamaa tiyya, rakkoon qabu kanoo follow si deebisee jira, keessan na dubbisi. Shamarri maaliif maraatte jedha na gaafadhaa mee. Shamaratu maraate, shamarateennatu maraate, shamarateennattu maraate. Gaafa biyya galan kan guyyaa surree takka uffatee halkan miicatee borumtaa dabalee uffatutti qalablaabbaa kijibaa afuufaa ispaaltirra oolu, kan haasoon isaa muka jiidhaa goysu, kan akkanaa kanatti dabalaman. Kun araadaa jedhan. Araadummaan uffataan itti fakkaata ka'a. Ofumaa araada jedhaniitiin hin deemanii calaw itti jedhaniitiin hin rakkatan malee, osoo namni bultii barbaadu meeqa kamtu jira? Wallaahi laziim, namni bultii barbaadu shamara biyya arabaatii galte, isiillee waa qabdii, innis waa dalagatee waa qaba, sanuma walitti dabalaniitiin bultii godhatee bultii keessa turuu kan barbaadu dhiira meeqatu jira? Amma hiriyoonni tiyyan maaf hin fuunee jedhan yoo jedhu, dhala amanamtuutu dhabamee naan jedhan. Yusi anillee immoo dhiirri amanamaan hin jiru jedhee asii kaakkisa kanuma. Kanaaf raahamee follow naa deebisee. Kanaaf maal inni ilaalcha keenna fi keessan na dubbisi. Ilaalcha keenya takkitti ma deemneen durriyya irratti kufnaa, takkitti ma deemneen dhiira kijibu irratti kufnaa. Maaliif? Amma fakkeenyaaf shamarri teenoonni shawwadamtu dhagaa. Ilmi dhiiraa laaluun jaalata. Dhalaan immoo dhaga'uun jaalatti. Sabaaqa dhageetti. Isin gala. Amma inni si jaaladhaa, ati gootaa maal. Kana guddaa maaliin dhiira haasa'u amanna. Waan kamirrattu. Muhimmin dhiira baay'ee haasoftuun amanina. Dhiira kabajaa waan isin qabdan caalaa isinii kennuun amanina. Isinii galee? Wanti sun bultii amma shamarri hedduu biyya arabaa kana dhuftee biyya keessatti bultii qabdii, nikaa qabdii, ijoollee qabdi. Teetteetiin abbaan manaa isii kan biyyaa yookaan dalagaa qabu yookaan intarneetan qabu yeroo baay'ee waliin arganii, torbaan lamatti, torbaanitti wal argan. Isiin asii ollaan irra yoo teettu namaan wal barti. Namaan wal bartu ani abbaa manaa qaba jettee hin dubbattu. Ijoollee qaba jettee illee hin dubbattu, ni kijibdi. Isinii galee? Yoo laalan ijoollummaan heeruman, yaa ijoollummaan heerumanii shamarri baay'een biyya kanatti yoo laalanis nama bultii keessa ture hin fakkaatan, shabaaba yaani. እና صوفي، هذا مالي، ها، هذا شريط مالي. Where are you? እና kanaaf bakka sanitti shawwadaman. Saniin booda kan ollaan hin bare kun maamaa ta'ee jedhaanii, suusii ta'ee jedhaan, sukkaarii ta'ee jedhaan jiruu isaanii diigaa jechuudha. Osoo immoo nama kana wajjin bultii ijaarratte, intalattiin tun maa afaan hin cufne? Maaliif sabaaquma jaalatti jijji? Yaa rabbii kiyya. Okay, osoo immoo nama kan dura biyyatti heerumteetiin inni dhufte kana dhiistee nama amma ollaan irra baratte kana fuute, wallaahi lazim jiruu ofii balleessiti. Maaliif jennaan, kan haasa'u kunii fi gaafa bira ga'e tokkon ta'uuf abadan, abadan, abadan. Ani isinitti himee jira. Nama onlaayiniin yeroo dheeraa haasofsiisee, waggaa dheeraa haasofsiisee, yoo akkanatti face to face argu ardiif sami, ardiif sami. Walla erga sanii bakka qurrixxi qurrixxi godhee onlaayiniin bakka asiin nama isiniin jedhan, asiin online irraa nama janajjanee face to face agaruun achirratti dhaabeyan. Wallaahi lazim, ani waan personally jiruma kiyya keessa fakkeenya isinii kaasaatiniin isinii hima malee jiruu nama takkaa fakkeenya isinii hin kaasu. Na live nama wayii seenee immoo jechuudha na gaabbazanii, maqaa dha'uun barbaadu, maybe namoonni achi jala turtan jala jiraatuu dandeettanii. Maal jette? Abbaa manaa qabdi, ijoollee qabdi. Bakka dalagaatitti hiriyyaa biraa qabdi. Dhiira jechuudha hiriyyaan isii bakka dalagaa kanatti kan baran hoggaa 7 caalaa ol beekan inna. Bakka baay'ee jaala, innis bultii qaba, niitii qaba, ijoollee qaba. Garuu akka baay'ee jaalatu jaalala afaanii kan hedduu kennaaf, heddummeessi kennaaf. Innaa bultii kan kee hiikiitiniin block daayi. Ani isinitti himee jira bar, yoo isin hin taane deema, afaan hin barin. Ani akka nama biraa irra isin hin taru, blockima isin godhan of jala. Isin hin arrabsuan. Okay? Saniin booda kuni baay'ee jaalala afaanii kennaaf, si jaaladhe jedhaanii, bakka waan addaa wayii kanaaf. Abbaan manaa isii kun immoo jaalala ittiin himu, ittiin dubbatu, bakka fuudhee manaan gaate. Baay'inaan dhiiruma biyya keenya irraa argamu wanti kun jechuudha. Saniin booda maal gooti? Bakka onneen isii gara nama kanaa deemaa jira. Gara nama afaaniin kijibuu kana jechuudha. Jettee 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 jettee, wallaahi lazim, summa wallaahi, afaanuma isiitiin waan kana dubbatte jechuudha. Seenaa dhugaati. Rabbi shaayid takka kan itti makaa hin qabne jechuudha. Gaafa kaani namni kun akkana jedhaani, abbaa manaa sii lash godhaa, lash godhaa, si rukuta abbaan manaa kan kee, ayi asbeezaa sirraa hanqisa, ayi rakkina mana keessa si fida, ayi jaalaluma afaaniin naan ibsu jette. Kan amma kun immoo bakka dalagaa kanatti isii argaa, jaalala ajaa'ibaa afaaniin ibsaafi. Isinii galee? Waan shari'aalleen haraama godhe bar. Kanaaf shari'aalleen dhalaan takka haji nabiyyi nama ta'e wajjin akka contact hin goone wanti jedhameef kanaafi. Gaafa kaani bakka deemee deemeetiniin niitii tiyya hiikeetiniin si fuudha jedhaan. Guyyaa tokko isiillee hiikuun barbaadu, sillee dhabuun barbaadu, abbaa manaa kan kee nikaa irraa buusi, natu si fuudhaa jedhaan. Mee ilaala. Taan illee hiikuun barbaadu, selfishness isaa jechuudha. Dhiirri kun akka simmeetiif isii barbaadu, akka bultii isii diiguu barbaadu kanumaanuu ifa. Maaliif jennaan, namni tokko osoo dhugaa si jaalatee, jaalala onni irraa sii qabaate, waan ati jiraattuun sii gammada. Ta nama biraallee taatu, bakka gammachuun kan kee isa gammachiisa. Dhugaan si jaalate waan ta'eef, si waan gammachuu kee hawwa waan ta'eef. Namni garuu jiruu kan kee keessa gammachuun hawwine, namni jiruu kan kee keessa sikkeetiin hawwine immoo gadi si qaba malee ol si hin qabu. Gaafa kaanii bakka nama sanirraallee fagaatu wallaalee, maal inni jettee personally kana kaasee fe'an. Inni namtittii tana nikaa irraa buuseetiin si fudha jedhaan, ayi, isiis ni barbaada, anallee ni barbaada jette. Agartanii, ilmi namaa kun hagamta akka isin jaaladha jedhaa jiruu tanteessan balleessuu akka deemu jechuudha. Kanaaf warroonni keessattuu bultii qabaattanii, abbaan manaa keessan yeroo maraa online irra gatiin seenneef, namootan ol bartan, ጥንቃቄ godha, of eeggannoo godha. Yoo namni immoo online ol bartan kun jaalala afaanii ka abbaa manaa keessan caala ka isinii kennu dhugaa isinitti hin fakkaatina. Osoo nama isaan wajjin jiraatuu dandeettanii, wallaahi azim si jaaladhaanu birqi si jechuun barsiin jedha, nama abbaa manaa kan kee hiike siin jedha, nama balleessaa kan kee ka hojii balleessite kanaan deebiseetiin sammuu tee tana busy si godha malee, abbadan si dagateetiin abbaa manaa isii naa dhiiste, ijoollee ofii naa dhiiste jedheetiin abadan kabaja addaa siin kennu مستحيل sitti fakkaatuu danda'a.